yoya harka fune ya shama kamjurtani urduftota YouTube kia ega ramali ni aranta na wanin kabade dufe video kulkulu tokon kabade dufe video nkun ismali ni magala ke seronin demu kan warabame okahu sera gafa yoro konkolata konkolachi summa okahu konkolachi summa eyama konkolachi summa bafa chuf gafa barannu wonnota namagargaranu jedetin wonnota kararra jiranu hera fi sera ulaga mal nam tokko mal hubachu qaba gafa konkolata qormata fudachu jedu okahu erga qormata fudate kees immo mal mal egachu qaba wanjedamu yero lama sadan takka kara YouTube channel kana barsenture ataw sun kulkulina hi akkayin qamnenu badde amagaru bifa kulkulina qabum bifa namagaluni argitani video tokko sinitti nagarsisa amma bifa akkasitin sirriti ergawan kararra jiranu tokkon tokkon jaratin isa kamtu dabbadu isa kamtu demi jada isa kamtu furdure kenya akka adaga wayi okahu wonni wayi akka umumejiru kamtu nutagarsisa ergawan okahu shildi okahu suran seera tirafika keessatti okaawu warri dhimma karaa kana ordofanu kaa'anu hundi isaatu ergaa gurguddaa of keessaa qaba. Konkolaataa yoo walitti bu'ee fuulduree keenyatti karaan cufame yoo jiraate karaa itti aanu kanatti mirgatti bahee achi seentee jennaani karaa deebituun hin qabdu wonnoota akkasiifaa karaarra kaa'anii jechuudha. Ergaa akkasiifaa maaliif gaafa karaa mirgaa sana bira dabarfattu as deebi'uullee hin dandeessu ka achitti cufamee jira. So guyyaana guyyaa takka lama sadii guyyaa tachi bultu jiraa jechuudha. Kanaafu biyyoota gurguddantan keessatti automaatikii waan tokko uumamee jennaa waqtuma sana geessamee ergaa wanni ergaasiif dabarsu wanni ergaa gahaa bifa gabaabaa ta'eenii ergaasiif dabarsu kaara qaba. So sana hubachuudha inni guddaan. Tiyoorii keessatti hubatama ture wanni sun. Tiyoorii keessatti hubatama ture tiyoorii immoo akkuma isin hubeettanu namoonni ana dabalatee shamaddadee darba tiyoorii so baay'ee ulfaataadha tiyooriin biyyoota gurguddatan keessa akka tiyoorii biyya keenyaa miti biyya keessaa inni keenyaa isin ulfaata biyya keenya garuu wannoota garaagaraati maallaqaan dabarfachuu dandeessa wannoota baay'ee jira so kanaaf isa achitti hubanne kana karaa kana kanaan hubachaa deemna sirriitti karaa kanaani kun ni argitu bilbiloo viidiyoo qulqullina isa bifa qulqullina akkasiitiin kana booddee waan cufayyuu dabarsuuf hin deema dhimma konkolaataa tokko samarii kana keessa biyya kanatti ayyaana hedduu jira ayyaanota kanallee maal fakkaata jarallee intarviyuu tokko tokko yeroo jarri jaalallee jaraa wajjiniin dabarsanu waan akkamii yeroo akkamii wannoota tokko tokko waan isin bo'aarsullee qabadheetiin dhufaa. Ayyaana gurguddaa jira biyya kana keessatti amma ayyaana pilaanii godhee sirriitti dabarsuudha deemu ayyaana afur pilaanii godheen jira ayyaana afur kana keessa bakka beerga okaahu tabbatti ayyaana kabajamu tokko torbaan lamaaf tura so namoota kumaatama lakkaa'amtu irratti argama sanallee sirriitti maaliif jechuun waan bakka tokko jiru hubachuun bareedaadha ammaa fan nama godha. Kanaaf iyyuu sansanaan illee ni dabarsaa bakka takka takka magaalaan cuftinu seenaa mataa ofii qabaa. Seenaa kanatu manni kan keenya waa'ee seenaa magaalaa kanaa otuu beekee yookaan seenaa waa'ee siidaa kanaa osoo beekee nu fayyada waan jedhuun ni galcha pirogiraama mataa isaa hundumtuu sagantaadhaan karaa YouTube kanaan ni dabarsaa YouTube channel kan subscribe godhaa. Maamila nuu taa isiniin jedhaa hojii gaggaariidhaan walitti deebina bifa diraamaa bifa koomeedii bifa garaagaraatiin karaa akka ajaa'ibaatti isinii dhufnaan jedhaa galatooma yeroo gaarii qabaadhaa ulfaadhaa. Tole egaa akkuma jalqabarratti isiniif kaasee ture viidiyoon qulqullinaan waraabame kanaadha egaa samariin dhufe jechuudha. Karaan kun karaa soddomaati saayikilatu jira akkasuma karaa mana qorumsaatu as jira soddomni soddomaan deemuudha jechuudha. 29 yookaan 31 rakkoon qabu sanaa ol taanaan garuu guyyaa qormaata keenyaa nu kuffisuu danda'a. Eeggannoodhaan deemuudha. Soosuuta maarshii 2-3 deemna jechuudha. So asitti 50 ta'eera 50 jechuun 50 innaa as keessanu daareektii dooktuma sana gaaziitti kennitanii 50 deemtan maarshii 3 jechuudha. Isa 30 ammaa maarshii 2 yoo deemtan irra gaariidha.
Tiansun akkuma jalqaba kana dura jedhee ture yeroo stoppii diimaa arginu suuta miila keenyarraa gaazii fuunee itti seennaa jechuudha. Inni biraa yeroo konkolaataa innaa dhaabbannu akkasitti kunoo konkolaataan guutuunis taargaan gommaa hanga tokko ilaaluu danda'uu qabna yeroo dhannee dhaabbannu jechuudha. Irraas fagaachuu hin qabnu, itti siquu hin qabnu. Haga gommaa arginu haga taargaa makiinaa kanaa guutuus arginu jechuudha. So yeroo dhaabbannu gaanuma beektanii maarsii tokkorra keewwannaa yeroo hunda dagachuu hin qabnu. Maarsii sadiin dhannee yoo dhaabbanne maarsii sadii isaanirra dhiisuu hin qabnu. Jabaannee waqtuma sana maarsii tokkorra galfannee qophoofnee kaanaa jechuudha. Kanaafuu bakka kunoo karaa kana bakka saayikilaa kanattillee yeroo karaa diimaa kanarra yoo saayikilli hin jiraanne yoo itti gorreessi karaa xiqqoo yoo irra ejjannes waa tokko rakkoo hin qabu. Saayikilli jiraachuu baannaan itti yoo siqnes jechuudha akkuma makiinaa kanaa. Kunoo ammas ennaa dhaabbattanu akkasumatti an xiqqoo yoo itti siqe gommaa sana guutuus arguu qabdanii jechuudha keessaa guyyaa qormaata keessanii jechuudha. Gommaa guutuu arguu qabdanii gommaa makiinaa jechuudha. Taargaa makiinaa sirriitti argamaa jira. So akkuma ammas jalqabarra jedhee maarshii tokkorra godhattanii qophooftanii waa hunda daawwitii keessan ka keessoo ka bakka ilaallattanii kaatanii jechuudha. Yoo mirgatti goraa jiraattanii bilinkaa godhattanii saayikilaa dursa kennitanii namaa dursa kennitanii deemtanii ani daayireektii deemaa jira. Karaa ittaan kana irratti ani mirgatti hin gora. Egaa mirgatti hin goraa saayikilaa fi dursan kennaa namaa dursan kennaa asiin suuta jedheetiin yoo hin jiraanne akkasitti dabaa jechuudha. Bakki kun bakka waa bitamudha. Suupparmaarkeetiidha. Suupparmaarkeetii Shiriift Gishfiin Dikaayitiidhaan deemna. Maarshii tokkorra keenya gadi qabnee kunoo namatu jira maaltu jira akkuma namaa sanatti suutaan deemna jechuudha. Tokko bakka waa bitamu inni dabalataa immoo bakka konkolaataan paarkii itti godhamu yeroo hundumayyuu Shiriift Gishfiin Dikaayitii isa jedhamu sana suutaan jechuudha. Akkasitti hoofnaa jechuudha. Yookaan saffisaa sadiifaa. Afurfaa waan akkasiitiin deemna. So barumsi kiyya guyyaa irraa kana fakkaata. Haala gaariidhaan itti fufaa. YouTube chaanalii kan subscribe godhaa isiniin jedhaa. Galatooma guyyaa gaarii qabaadhaa. Nagaatti oolaa.